Egaa viidiyoon miila darbee hojjete irratti waa'ee karaa biyya galuu kiiloo meeqa akka nuuf eeyyamamu kiiloo meeqa fudhannee akka gallu viidiyoo irratti hojjete irratti baay'een keessan gaafii garaagaraa na gaafattanii tokkoon immoo rifattanii ani mee shaanxaa ganaan qopheeffadhe kan jettan baay'ee keessattu jira. Egaa viidiyoo kana laayik gochuudhaan hanga xumuraa nu wajjin tura. Egaa viidiyoo kiyya kana samoona kana seexanatti galeen beeku. Sagaleen na jalaa duwwaa ta'aa jira. Obboloota koo dhugaa waaqayyo sirraa ifatu naan jedhamee dhugaa rabbi kun seexanuma wayiiti. Karaa hundaanuu sirreesse dadhabe inuma na jalaa qaba jechuudha. Kanaaf waaqayyoon sirraa ifatu naan jedha obboloota koo. Ani immoo akkan jajjabaadhee hojjedhus waaqayyoon na kadhadhaa isiniin jedha. Gizee tokko seexanni nama laaffisti badaadha waan ta'eef. Innaa akkasii amma gaafii obboleewwan kiyyaa jechuudha. Baay'een keessanii namni gizee gara biyyaa galu waa baay'ee karoorsina. Waa baay'ees yaadna jechuudha. Wanni nuyi yaadne hin jiru. Dhugaan sinin jedha odoo nuu danda'ame biyya kana waanuma hunda harannee biyya keenya galuus kan yaadnu baay'ee keenya jira. Egaa viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa. Gaafii obboleettii keenya inni jalqabaani ani shaanxaa guddicha tokkoon bitadhe dirqama shaanxaa lama ta'uu qabaa kan jedhu. Inni gaafiin tokko immoo kiiloo ati jettu kana beekuu fi haala kamiin beekuu dandeenya kan jedhudha. Egaa biyya galuu fi akkuma isiniin jedhe kiiloo 46 hanga 50 biyya kee qabattee galuu tola ni dandeessa. Kuni ifa jira. Biyya kamuu keessaa yeroo galtutti kiiloo 50 kee namni si gaafatu hin jiru. Isa jechuun kiiloon 43 ni darba 45 jechuudha. 45 ni darba xiyyaaraan. Kiiloon 7 harkatti qabatta. Shaanxaa ishee xiqqishuu sanis hin qabatta. Garuu ishii malee kiiloo 7 harkatti qabatta. Kiiloo 7 ol darbuu hin danda'u. Kiiloo 7 yoo kiiloo 8 yoo ta'e irraa kiiloo tokkicha san yookaan itti kaffalta yookaan immoo irraa qannasta. Kun seera booleeti. Namoonni tokko akka tasaa akka carraa guyyaa sin dabarfatta san akka carraa wayii dabarfachuu dandeenya. Ani galadheen hin jira hin jedhina guutumaan guututti. Maaliif jennaani namni boolee san keessa hojjetu walii lama. Nama gara laaffisatu jira, nama gara jabeessatu jira. Gaafa ati galtu nama gara laaffisa si qunnamuu danda'a. Gaafa ani galu immoo nama gara jabeessa na qunnamuu danda'a. Kanaaf an ija kootiin waanan argeef ofii kiyyaafis waanan gateef jechuudha. Innaa shaanxaan tokko rakkoon qabu. Waannan kiiloo 50 ol hin darbin dirqama shaanxaa lama ta'uu hin qabu. Waannan agariikin shaanxaan ati qabatte sun guddichi sun kiiloo 45 ol ta'uu hin qabu. Galee kiiloo 45 ol ta'uu hin qabu. Haa ta'u garuu osoo shaanxaa lama ishee shaanxaa kiiloo 23 shaanxaa lama siifis gottotachuufis harkifachuufis amma shaanxaa guddaan ni ulfaata. Gizee qabattu hanga boolee geechee boolee biyya kanaa keessa gaafa seentee aga xiyyaara iddoo dabarsaa bira geessutti sumatu gottota. Isa bichaa miti. Gaafa biyya kee geesse immoo situ eeggatee liiftii sanirraallee buufatee kophaa kee gottota jechuudha. Gaafa sasitti ulfaachuu danda'a. Shaanxaa lamaan astanyaa akkasitti hin ulfaanne yoo ta'e garuu si'is ni salphata shaanxaa san kaafachuun. Aga gaarii sanirra godhattutu kophaa kee fuutee amma wanna ulfaatu tokko gaarii sanirra godhachuuf si miidhuu danda'a. Kanaaf shaanxaan astanyaa kiiloo 23 isa 2 olitti kiiloo 46 jechuudha. Kiiloo kana akkamitti beekuu dandeenya kan jedhu immoo jalqaba irratti mana madaamii kiiloon ni jira. Mana tokko jiraachuu dhabuu danda'a. Mana tokko kiiloon ni jira. Gaafa galtu madaamii ta'eetiin kiiloo jedhama. Kiiloon immoo afaan arabaatiinis kiiluma jedhama. Kiiloo nan barbaadaa jettaani. Kiiloo sassiifitti shaanxaa kee erga rattabattee xumurattee kiiloo sanirra godhatta jechuudha. Ilaaltee mazzanattee fuutee deemta. Gizee boolee geesses immoo osoo ol hin seeniin osoo iddoo dabarsaa san hin gahiin karaa fuulduratti ni jira jechuudha. Ni mazzanama. Shaanxaan kee kun kiiloo meeqa akka ta'e ni laallatta jechuudha. Saniin booda yoo tirfii ta'e itti kaffaluu yoo yaadde itti kaffalta. Ittiin kaffaluu jette keechaa baastee gatta malee siif hin dabarsan boolee keessatti jechuudha. Kuni ifa jira. Inni itti aanu immoo baay'een keenya uffatoota biyya Arabaa kana guurree galuu
binnee galuu fuunee galuu baay'een keenya ni hawwina. Garuu haa ta'uti jechuudha kennaa namaa kenninu an akka kootitti jechuudha keessattuu kennaa namaa kennan biyya arabaa kana uffata bitanii galuu irra biyyatti amma uffanni babbareenni jechuudha amma akka namoonni hedduun ijoolleen amma tibba kanas galaa jiran baay'een isaanii odeeffannoo garaagaraa akkan argutti jechuudha. Walee uffatuma jedhamu biyyaa hin bitinii anuu gaabbeen jira kannaan jedhan ijoollee baay'ee jira anuu gaabbeen jira biyyi keenya Ameerikaa fakkaatti Itoophiyaan fakkaattu sirumaa uffanni biyya keenya keessa jiru biyya arabaa keessattuu hin argine amma fakkeenya biyyoota arabaa keessa baay'inaan uffata chaaniyaati jechuudha chaaniyaan immoo Itoophiyaas hin jira waan ta'eef jechuudha inif galee shi'enni irrallee mee kanuma namni xalabsiifatu kan nan xalabsiifadhe uffata tokko xalabsiiseen ture. Uffanni biyya arabaatii bitamu tokkoffaa irratti miicitee yoo kaate osoo hin tokkosiin uffachuu hin dandeechu. Walitti marama cibrir jedhaa yoo miicitee kaate guyyaa torban tokko uffattee torban lammaffaa kafanni sun bifa jijjiirrata. Garuu uffanni biyya keenya dhagaarratti cafacafnee miicina hin beektu. Ijoolleen baadiyyaa baay'inaan ni beektu. Ijoolleen magaalatti illee saafaa keessatti harka keenya rinnee miicina jechuudha. Ammallee maashiniin uffata miicu bal'inaan biyya keenyatti hin galle. Uffanni bal'inaan harkumaan miicama ammallee jechuudha. Innaa haala saniin miicina. Uffanni biyya keenya cafacafnee miicinee lukaan irra deemne akka beene goonee osoo hin tokkofamiin akkasumatti kaawwatama wanti caccabu tokkollee hin jiru jechuudha. Qaama kee keejjiinuu kan deemu yoo uffattu kan sirraa bareedu uffata biyya keessatti. Shi'enni illee yeroo ammaa Itoophiyaa keessa galeera. Amma shi'enni asitti ilaallee dharraan kun Itoophiyaa keessa bakka feete teechee yoo xalabatte sii fida jechuudha. Teknooloojiin baay'ee jijjiirramee jira waan ta'eef. Inni akka mataa kootiitti yaani kotota asii guuranii galuu irra maallaqa asii guurree gallee biyya keenyatti shaanxaa kiiloo 50 baannee hanga gallu yaada kiiloo 50 baannee gallee maallaqa keenya san hojiitti jijjiiru. Amma fakkeenyaaf uffata shaanxaa kiiloo 50 bituuf bar dhugaan sanitti uffata tokko kiiloo 50 guutuuf birrii yoo xiqqaate riyaala 4,000 riyaala hanga 5,000 fidha ijoollee Saawudii jiru. Warri Dubaay jirtanis akkasuma warri Peeruutti jirtanis akkasuma. Mindaa ji'a 2 hanga ji'a 3 wanta gatiin baafne yoo gurguratte kasirraan gurguranne yoo minaalbaata uffanni ciccitaan mommoofan meeshaan jijjiira yoo minaalbaata meeshaadhaan jijjiirratteen alatti wanni nama fayyadu hin jiru. Yoo maallaqni kan maallaqa qabaattan ta'e osoo warqii gurraallee haa ta'u kan mormaallee haa ta'u odoo bitatame inni sun gaafa rakkate tokkoffaa baankiitti warqii san qabsiistee maallaqa liqeeffattee gaafa maallaqa san deebiste immoo warqii kee fudhachuu dandeecha. Waasii tokko malee warqiin kee waasisii ta'a. Warqiin kaawwachuu qofaaf nama fayyadu. Warqiin waasisii ta'a. Iddoo rakkootitti si dhaqqaba. Iddoo rakkootitti si fayyada waan ta'eef jechuudha. Rakkattus immoo gurgurachuus dandeecha waan ta'eef jechuudha. Uffata bututtuu salbaajii shaanxaa 2-3 baannee galu meeshaadhaan kaargoo godhu baarmeelii saaxinitti guunnee kaargoo godhu wanna biraa shamarri biyya arabaa wanna faayidaa qabu kaargoon goonu maaltu jira biyya arabaatis kan galu bututtuu malee hangas odoo yaada kaargoo godhannee galle yaada as keessatti ilaala. As keessatti yaada keenya as keessatti galchinee kaargoo godhannee biyya gallee akka deemnee jireenya biyya ormaa hin arginetti biyya keenyatti hojii tokko uumnee hojjechuuf hanga bututtuu biyya arabaa kaargoo godhannu yaada kaargoo godhannee doogallee hojiitti hinnee ani san filadha jechuudha. Akka mataa kottan amma uffata narra jiru kanaanis yoon galee ayidoonti keeri jechuudha. Waan nama fayyaa qabaachuudha. Shaanxaa 2-3 baannee galuu qonna bara tokkoon qabu jechuudha. Ni galeemti. Kanaaf egaa hordoftoota kiyyaa deebiin keessa isinii deebi'ee jedhee yaada turtiin wajjin gootaniif galatooma yaada dabalataa yoo qabaattan saanduqa koomentii jalatti barreessaa isiniin jenna turtii gaarii isiniif haa ta'u.